Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Obboleessa kiyya kabajamaa, obboleettii tiyya, guyyaa tokko si hamadhee taha jiruu tiyya keessatti, kophaa tiyyatti yookaan nama waliin. Itti yaadee tahuu oson itti hin yaadinis. Akka dhiifama naaf gootun si gaafadha yoonin kanin si hamadhe ta'e yookaan hamtuun si dubbadhe ta'e. Anilleen akka Rabbiin nama nama hamateef hin araaramne beekeetin jira hanga hamatamaan dhiifama godhuufitti. Ergaa tana kanin erge nama isiin bira geesse cufaafi. Kan dhiifama naaf gootu dadhabina kiyya qofa laaltee osoo hin tahin akka Rabbiin siifis dhiifama godhuufi. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nama naaf jecha irra namaaf dabre anis dilii isaa irran dabraaf je'e. Yoo dhiifama naaf goote ergaa tana gama kiyya deebisi. Kun dhaamsa waliif irra dabruuti. Lubbuu teenya haa qulqulleessinu. Dhiifama naaf godhaa duuti daguu heddummaatte. Anis atis akka gabbaaneen hafuu dandeenya. Ani Rabbiin kiyya ragaa dhiifama siif godhe Rabbiif jecha isinis dhaamsa dhiifamaa fi waliif irra dabruu kana waliin gahaa Ramadaanaan duratti akka qalbii gaariin soomannuuf. Nagayaan naa turaa Jazaakumullah.